Ayyee fayyaa nanne araaraanii fayyaa guddaa arganne. Shaaloom, nagaan Waaqayyoo kan abbaa, kan ilmaa, kan hafuura qulqulluu isiniif haa ta'u. Ani obboleessi keenya ergamaa Za'uduu Namarraa, magaalaa Adaamaarraa, waldaa jireenya dhugaa Kiristoos addunyaalessaa. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Ana obboleessa keessan Paaster Beektii Dabbooti. Ani obboleessa keessan Raajii Fayyeeraa Mokonnon, tajaajilaa waldaa kiristaanaa Arjummaa Waaqayyoo magaalaa Baakkoo. Ani maqaan koo Paaster Mootii Baqqalaan jedhama. Kanan jiraadhu magaalaa Baakkooti. An obboleessa keessan Raajii Takiluu Dinqaan jedhama. Tajaajilaa waldaa warra Wangeelaa Humna Fayyisuu Kiristoos magaalaa Baakkooti. Konfireensii guddaa magaalaa Baakkoo, isteediyeemii Baakkoo irratti isiniif qopheessinee jirra. Guyyaan sagantichaa ji'uma kanaa ji'a torbaffaa jechuudha. Bitootessa 11 hanga 13tti. Waldaan keenya waldaa warra Wangeelaa Humna Fayyisuu Kiristoos magaalaa Baakkoo Kiruuseedii afura guddaa magaalaa Baakkoo istaadiyeemii irratti isiniif qopheessitee waan jirtuuf, Guyyaa gaafa sanaa kan isin tajaajilu Ergamaa Zawuduu Namarraa, Paaster Beettii Dagguu, Paaster Ambaa Dabalaa, akkasuma Faarfataa Ayyalee, Raajii Taaddalee Kabbadaa fi anis, akkasuma tajaajiltoonni waldaa keenyaa hundumtinuu argamanii isin tajaajilu. Guyyaa gaafa sanaa Sagaleen Waaqayyoo humnaan ni lallabama. Dhukkubsatootaaf hin kadhatama. Biyya keenyaaf hin kadhannaa. Kana duwwaa miti, lubbuu haaraadhaaf waamichi hin ta'a. Naannoo sana kan jirtan Baakkoo, Shoboqa, Siree, Tibbee, Geedoo, Ijaajji, Baabbicha, Jaree naannoo kanatti kan argamtan, Aannoo, Baafannoo, akkasuma Gaajoo Quyillee jechuudha. Hundi keessan sagantaa kanarratti affeeramtaniitu. Wal afeeraa, biyya jirtanitti share walii godhaatii argamaa. Kottaa dhangaa bareedaa Waaqayyo nu qopheesse istaadiyeemii Baakkootti wal wajjin hirmaannaa. Baga gammaddan, raafuun dhorkaadhaa, eebbifamaa. Hirmaattuu eebba sagantichaa akka taatan jaalala Waaqayyootiin isin afeereera. Jaalala Waaqayyoon hirmaattuu sagantichaa akka isin taatan affeeramtaniittu. Hafuurri Waaqayyoo isin wajjin haa ta'u. Shaaloom.